jiruu keessanitti raammoo akkana argitanii beektu siriidhaan na jalaa ol kora bara sila meeshaa dhiquu barate moo akkam warraaf michi ani kan jechuun waan akkana argeen beeku raammoo akkanas argeen beeku egaa obboleetti keenya mana kana jirtu an akka mataa kootitti osoo mana sanii baatee dasna jedha. Egaa shamaa harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa hordoftoota kiyyaa mana kana laayisheer gochuudhaan nu jabeessaa isiniin jechaa. Egaa raammoo na cinaatti argitan kun bineensi kun maal akka ta'e hin beeku. Maqaa bineensa kanaa warri beektanii koomentii jalatti naa barreessaa. Baay'ee sururna jedhee baay'ee na jabbisiisee waan akkanaa jireenya koo keessatti argees hin beeku dhagayees hin beeku jechuudha. Innaa Itoophiyaa keessatti immoo bineensi nama wajjin hin jiraatu. Bineeldonni manaa ni jira Itoophiyaa keessatti bineeldonni manaa kan akka saree kan akka adurree kanarraa kan hafe hoolaa re'ee horii malee ani raammoleen akkana nama wajjin ni jiraatu hin beeku. Maybe biyyoota arabaa kana keessatti wanni deddeemu jiru. Haa ta'u obboloota koo wanta tokko beekuu qabna. Mana nu jiru sanitti wantoonni garaagaraa ni jiru yoo ta'e. Amma raammoon kun akkan koomentii obboleettii keenyaa kana jalatti viidiyoo ishii jalatti koomentii ishii dubbisaa bahetti jechuudha. Si nyaatu ijoolleen wanti kun nama nyaatu odoo si nyaate hoo maal goota jennaani nama hin tuquu jette. Garuu ani bineensi akkana bineensi lafarra yaa'u marzii ni qaba. Unkaan wanta biraa hafaate wanti sareenuu nama ciniinte adurreenuu nama ciniinte bar marziidha ilkeen isaanii jechuudha ni beektumi. Innaa wanti kun ka raammoodha bineensa maal akka ta'e sin beeku obboleettii waaqayyo si haa eegu jechaarra deebiidhaani aguma fedhes yoo ta'e anadoota akka kootitti mana kana hojjedhu. Bacirraas mana kana hojjedhu. Raammoo kana laalaa sanuu kushiinaa keessa raammichi akkanatti deemaa na jilaarratti ol koraa unkaan akkana deemee dhisi bakka raammichi kun dhaabbatee dhaabbachuun halluunni koo akka hollatu nan beekaanii naman hantuuta sodaadhudha. Wanta biraa hafee naman hantuuta sodaadhudha jechuudha. Innaa wanni hin ta'e beektanii ani jechuudha Saawudii kanatti akkan jalqaba dhufeen mana wayitan galee mana san keessatti mannoonni hedduun cufaadha. Waan sin garramu kifiloonni hedduun cufaadha. Manni haalli ijaarsa manaa ani mana akkasitti ijaaramullee manoota arabaa hedduu argee jira mana akkasitti ijaaramu argee hin beeku akka wayitii namaaf hin galu jechuudha manichi. Ijaarsi manaa namaaf hin galu. Namni kun eechan dhufee eechan akkasi bira ga'us hin beektu balbalumallee hin argitu tokko tokko ani girgidduma balbala qabatee naaf galuu didee jechuudha. Innaa mana san keessatti baay'ee na dhossu yoo isin hin jedhu kushiinaan lama kushiinaa tokkotti natti qollofu. Kushiinaa yeroo namni dhufe natti qollofu nan baasan manaa gadi. Sagalee namoota qofan dhagaa malee hin beeku jechuudha wanta dhufu. Saniin booda wanta akka wayitti ta'u jechuudha sagalee yeroo dhaga'utti. Bakka yeroo sanatti mana san keessatti baay'ee natti ulfaata. Baay'ee waan wanti wayii waan balaa wayii waan natti bu'u natti fakkaata jechuudha yeroo baay'ee. Innaa lapheen kiyyaas baay'ee na dhaata boqonnaan dhabe jechuudha mana san keessatti galgala narra fa'uun jedhe wanti ta'e dhufee mataa kootirra na rafa hirribni nan qabu wanna tokko jechuudha. Innaa madaamti dhokattee ijaan na eeggachaa kifilii wayii seenti kifilii san keessa waan jiru waan kunaa beeku dhokattee seenti daftee qolloftee baati jechuudha. Innaa raammoo wayii gabbaru natti ta'e fakkaatee waan isaanaaf hin galle jechuudha. Innaa mana san keessaa maalan godhe re'ani. Aga guyyaa 10 nan ture. Guyyaa 10 kana keessatti keessa darbee bakka jarumti illee na jibbisiisaa dhufanii natti ulfaate wanti ta'e natti ulfaate akka dhakaatetti jechuudha. Guyyaa kaanitti ani odoo isaanitti nimi warra biirootti dawwalee sa'aatii kanarraa jalqabee mana kanan taa'u. Yookaan shifeerii na erga yookaan jarri naa fidan jedheen. Jennaan jarri warri biiroo jararratti bilbilanii leelan mana keessan hojjechuu fedhiin qabdu waan ta'eef fidaatii kottaa jedhanii jechuudha. Warri biiroo fedhii isaaniitiin dhugaa sin garramu. Kana sinin jechuun biiroo karaa imbaasiitiin nan dhufe jechuudha. Ijoolleen dallaalan dhuftan baay'ee miidhamtoota. Warroonni karaa imbaasiitiin dhuftanii mana ati jirtu san hojjechuu fedhii hin qabne yoo ta'e warri imbaasii sin gaddisiisan jechuudha. Innaa oggasuma jarri biiroo na deebisanii biirootti na geessanii jechuudha. Guyyaa 10 qofa mana san tureen saniin booda biirootti deebi'ee jechuudha. Innaa ergasii jarri biiroo maaliif dhuftee maa mana saniin hojjenne jennaan ani waan jiru hundatti nime. Garuu wanti nani gowwoome mana san keessa
waa wayii akka waan awwaala namaallee argee natti fakkaata. Osoon gizee sanii yookaan lookishinii mana sanii qabadhee yookaan waan wayii godhee poolisiitti daawwachiisee odoo lookishinii mana sanii namumarrattis ta'u ergadhee achii ba'ee warra biirootti himee odoo manni sun dhaqee fattashamee waan cimaa wayiitu mana sanii argama jechuudha. Wanna guddaa innaa ijoolleen mana akkanaa jirtan ijoolleen manni isinitti galtasu yoo kan isinitti ulfaatu ta'e wanti wayii akka waan jiru wayii kan isinitti beessu yoo ta'e raammoon akkanaa mana jiru yoo ta'e dirqama hin qabdani jechuudha. Yoo bubbultanii beeka mana tokko qayyarachuun kan hin danda'amne ji'a 3 yoo darbite jechuudha. Ji'a 3 yoo darbite mana tokko qayyarachuun baay'ee ulfaata. Sababiin isaa jarri hiqaamaa si hojjetu, waraqata si hojjetu. Gaafa jarri waraqata si hojjetan kafiila keessan ta'anii jiru. Erga kafiila keessan ta'anii mana san jijjiirrachuus mana biraattis galuu hin dandeechan. Mana sin galtasan rakkoon yoo jiraate hanga ji'a 3 kana keessatti rakkoo yoo jiraate osoo ji'a 3 san xumurtanii hiqaaman keessa isin hin hojjechiifamiin gara biiroo deebi'uudha. Takkitti jarri waraqata isin hojjetan hiqaaman isin hojjetame yoo ta'e biiroo irraa xumuratanii jiru jechuudha. Niif galee yoo isaan fedhanii mana biraa isin jijjiiran yoo isin gurguratiin hin alatti warri biiroo sinii irraa dhimma hin qabanii jechuudha. Niif galee kanaafuu mana tokkotti yeroo galtan aga ji'a 3 qormaata isinitti dhufu wanta ta'e hundumaa laalatii haala saniin gizeedhanii jechuudha. Egaa kana fakkaata hordoftoota koo biyya ormaatitti hojjetachuuf biyyaa yaade baay'een keenya biddeena barbaaddachuuf biyyaa baane garuu haa ta'u baay'een keenya immoo akkasumatti miidhamaa jirra. Miidhamni garaagaraa nurra ga'aa jira. Waaqayyo bichaan dhuma keenyaa bareechuu dadhabbina keenya nuuf haa ilaalu. Wanta nu rakkachaa jiru osoo nyaatiin osoo dhugeen agabuu gola madaamii keessatti jiraachaa jiru. Rakkoof gadadoo mana gandaa keessatti dabarsaa jirru. Waaqayyoon nu haa gargaaru. Dhugaa nuti akka namaa osoo hin taane akka waaqatitti har'a guyyaa har'aa kana geenne akka waaqatitti bara haaraa wallee nama lakkoofnu taane malee shamarran biyya arabaa yoo jedhamu nama kaan barri nu dabalame bara haaraawatti darbinuu miti jechuudha. Baay'ee dhiphattoota nuti waa baay'eedhaan wanti nu dhiphisu baay'ee jira. Yaadni biyyaa nu dhiphisa. Hojiin mana gandaa nu dhiphisa. Jireenyi nu dhiphisti. Waa baay'ee nu dhiphisa. Yaadni bichaan lafarraa nu fixeera. Kanaaf obboloota koo bakka cinqii fi mana cinqii yoo jiraattanii gizeedhaan mana san keessaa maladhaa malee wanta akkanaa kana keessatti wanta nama zagannanuu wanta nama sodaachisu amma waraabni kun odoo akkuma amma gaariidha nama tuqu jedhan kan odoo bakka rafutti dhufee namarra koree silaa mana keessa deema osoo wanta wayii nama godhe osoo nama taciniine hadhaan isa waan namaa baasu kana obboleettii koo obsa isiniif haa kennu jecha. Egaa kana fakkaata viidiyoon irraan isin qabatee mana kana laayik sheer gochuudhaan maqaa raamicha kanaallee koomentii jalatti na barreessaa. Ani hin beeku dhugaa maqaan isaa maal akka ta'es hin beeku waan isaatis hin beeku isiniin jedha. Turtiin wajjin gootaniif ulfaadhaa galatooma hanga viidiyoo biraatiin walitti deemtii turtii gaarii isiniif.